Viidiyoon kun kan dubartii biyya Arabaa jirtu. Namni akka malee moxommoxamu duubni isaa fokkisaadha. Hin moxommoxamin adaba qoradhu gaduma jedhu dubartiin yoo gad jette miidhaga waan ta'eef jechuudha. Takka ijoollee dhiiraa jettaa, takka ijoollee biyyaa jettaa, takka ijoollee shamarranii jettaa. Yoom waa'ee kee odeessita laata? Yoom waa'ee kee dhageenya? Yoo waa'ee kee yommuu odeessitu dhageenya. Dhiifama linaa godhan waan akkanatti dubbachuu hin fedhu. Giin ijoollee mana madaamirra gaduma bu'i. Maaliif yoo jette atis numatti makamtee jirta waan ta'eef jechuudha. Waa'ee qulqullina keenyaa nuuf dhiisi. Ishee nuuf dhiisi. Akkuma nuti yaani jira miti nuuf dhiisi waa'ee qulqullina keenya nuti hin beekna waan ta'eefu nuuf dhiisi. Sila qulqullina qabnuuf hojjenna. Osoo qulqullina hin qabnu taane guyyaa tokko nun bulchan kana beeki. Jammar ijoolleen Itoophiyaa karaa qulqullinaatiin hin hamataman. Biyya kanarratti keessattuu biyya hambaa kanarratti qulqullina hin qaban jedhamnee hin beeknu yeroo jedhanis dhageenya hin beeknu. Isheen qoonjoo dursa ofii keetii of ilaalitii booddee bayiitii dubbadhu waa'ee namaa. Hin moxommoxamin nama sidhaatoo dhabde adab jedhi gadi jedhi kitaabolee waa dubbisi seenaawwan adda addaa ilaali. Isatu si hawwaxaa waa'ee namaa odeessuun na laalan booddee na dhoksaa akkuma fidu sana ragaa jedhe isheen qoonjoo.